Oduu keenya xumuraatiin intalti goota Oromoo Elemoo Qilxuu Haanan Elemoo Qilxuu dhukkubsachuun isii dhagahame. Biyya wal waraansa bututte Yemen keessa yeroo dheeraaf jiraachaa kan turte Haanan Elemoo rakkoo fayyaa isii mudateen yeroo ammaa sireerra ciisuuf dirqamu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himte. Badri Yusuf Haanan Elemoo Qilxuu dubbisee dabalata oduu kana akka itti aanutti nutti hima. Waa'een qabsoo bilisummaa Oromoo yoo kaafamu kan dursee fuuldura nama dhufu gootota Oromoo xurree bilisummaatti nama geessu har'a miiliyoonota hiriirse kana saaquuf wareegama ulfaataa baasan akka ta'e mamiin qabu. Isaan keessaa tokko goota Oromoo akka bakkalchaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa seenansaa hanga'u Elemoo Qilxuuti. Elemoo Qilxuu wareegamus amaanaa gatuun hin taane baay'ee saba isatti kennatee wareegame. Gootni yeroo malee qabsoon bilisummaa Oromoo dhabde jaal Elemoo Qilxuu amaanaa qabsoo bilisummaa Oromoo seenaa afaan aadaa duudhaa akkasuma ummanni Oromoo birmadummaa sarbame deeffatee daangaa biyya isaa Oromiyaa jabeeffatee akka eeggatuuf dhaamsa cimaa dagatuun hin taane kaa'ee darbe. Elemoo Qilxuu hortee sanyii isaa ilmaan horate qaba. Yeroo malee nu keessatti dhiisee wareegame. Ilmaan isaa lama lubbuun jiru. Isaan keessaa takka Hanaan Elemoo Qilxuuti. Nuti sarra waa'ee seenaa Elemoo Qilxuu kaasuuf osoo hin taane intalti isaa aadde Hanaan Elemoo Qilxuu dhukkubsachuu dhageenye haala isiin keessa jirtu odeeffachuuf itti bilbille. Hanaan biyya erga bara 2011 irraa kaasee wal waraansan bututte Yemen keessatti dhalattee guddatte. Hanaan ijoollummaasitti abbaa fi haadhallee waan dhabdeef yatiimummaan guddatuun carraa isii ta'e. Kanarraa ka'uunis afaan dhaloota isii afaan Oromoo baay'ee dubbachuun isii rakkisa. Biyya Yemen keessa jiraatuu dadhabuun bara 2017 keessa gara biyya Masrii dhufte. Dhiheenya kana garuu dhukkubsachaa akka jirtu dhageenye haalli isiin keessa jirtuu fi maaltu akka isii dhukkubu gaafanne. Tole Hanaan Elemoo Qilxuu dhiheenya kana si dhukkuba jechaa dhageenye sitti bilbilee ana Badri Yusuf Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa sitti bilbilaa jira. Hanaan maal wanni si dhukkubu yoomi asi dhukkubu jalqabe? Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أنا حنان إلى خالته في مصر. أنا أجيت من اليمن في مشكلة الحرب وهرب من اليمن وفرغ من أخي عبد الكريم. أني هنان إلمو قلتوتي يمن كيستين دلدي قدته أبا في هاتي كولبون هنجران جرين ألفاتا غمتشون كمني بروتا ديراف ديبا برالكويني أبان كينيا إسلام مفاجر أبا غدار أبون كينيا مو daran kophaa akka taanuuf qaawwa bal'aa nutti uume. Du'aan isaaniif cinaa dhabuu keenyatti gaddaa akka taane dagachuuf carraaqqii guddaa godhaa turre. Haa ta'u garuu wal waraansi biyya Yemen yeroon isaa dheerate goojjoo qabnu keessaa akka baqannuuf sababa ta'e. Obboleessa koo waliin dhaladhe ibidda san keessattiin dhiisee Masri dhufe. Inni ammallee achuma Yemen jira. Nagayaan olee bulaa je'eten waa'ee nageenya isaa yaaduuf yaaddoon qalbiin toonararraati. Erga as dhufne ammoo ilmaan Oromoo hedduun na jajjabeessaa isaan kaanis na gargaaraa jiru haa galatooman. Osoon haala kanaan jiru obbo Feesal Abdii waliin bultii ijaare. Anaaf isallee biyya baqaa keessatti kan waliin nu fide jaalala Oromummaa fi jaalala namaati. Kun carraa Rabbii murteesse jeetiin gammadee fudde. Jireenya addunyaa kun akka danbalii galaanaa takka garana takka garasi takka gammachuu takka immoo gadda takka immoo fayyaa. Yeroo kaan ammoo dhukkuba si muda. Anis akkuma ati na gaafatte na dhukkubeeten dhuguma sirrirra ciisaa jira. Baay'ee na dhukkubee jira. Ani ganna hedduun booda bultiin ijaare. Ilmaan akkan horadhuuf hawwii fi dheebuu hedduun qaba. Kana milkeessuuf jecha ogeeyyonni fayyaa akkan ilmoo argadhuuf na gorsuu eegalan. Qorichallee naaf kennuu eegalan. Qorichin fudhachaa tures ilmoo akkan argadhuuf na gargaare. Anis hedduun gammade. Garuu gammachuun koo hin milkoonye. Akkuma reefu siin jee jireenyi gammachuun eegalte sitti garagala. Haaluma kanaan faallan isaa ilmoon garaa qabadde garaa na baate dhiiga baay'eetu narraa dhangala'e. Amma gadaamessi koo akka malee nama daa'ee waan jiruuf hedduu na dhukkuba. Galata Rabbiin nan fayyayeetiin abdadda. Eebbi Oromootas na waliin jira. Ilmaan Oromoo yeroo hedduu waa'ee abbaa keetii kaasanii faarsu ittiinis dhaadatu. Gargaarsi Oromootarraa siif godhame jira je'ee kanin gaafadhe Hanaan Elemoo Qilxuu itti fufuun. نعم ساعدوني في جماعة الأورومو ساعدوني ولكن وصلوا لي بالسرعة والشكر لهم. ها galatooman na gargaaraa turan ammallee namoonni hedduun na gargaaraa jiru. Gorsaanis na jajjabeessaa jiru. Irra deebi'een galateeffachuu barbaada. Warreen as naannoo tiyya tana jiranii fi warreen narraa fagoo jiranillee keessattuu
waldaraa baadorii yeroo akka malee an dhukkubsadhe na cinatti argamee na gargaareef galata guddaan qaba galatoomaan jedhan. Obboleessi kee haala maal keessa jira carraa kanaan ammoo dhaamsa qabdaa jedhee kan hin gaafadhe Hanaan Elemoo Qilxuu akkana jedhe. ظروف صعبة جدا ولكن حتى الآن ما حد ساعدوه علشان هو يخرج في اليمن لكن 2011 كنا نحن ظروف صعبة ولا واحد وقفنا في الخارج. حال اليمن باي ulfaataadha hedduu ulfaataadha. Ani ergan biyya Yaman lolli hamaan keessatti geggeeffamaa jiru keessaa lubbuun Masri dhufee gammachuun qaba. Haa ta'u garuu gammachuun koo irruudha. Obboleessi koo ammallee ibidda Yaman akka malee bilbilaa jiru san keessa jira. Gabaabumatti hawwiin koo osoo as dhufee jireenya keenya hanga nuuf hafe waliin xumurree isa jiru nama gargaaru dhabuu kiyyaaf malee isallee as Masri fiduun fedha. وكان أخي هو كل مستعد يسافر إلى مصر. jechuun Hanaan Elemoo Qilxuu bakka ciiftuu mataa ol qabatteen waliin dubbatte nutis rabbi isii haa fayyisu jechaa Oromoonni cinaa dhaabbatuu feetan akka gargaartaniin dhaamsa keenya. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii Oduun irraaf qabannee dhiyaanne kanan gammaattiin hordoftanidha. Oduu isinitti mul'isu wajjin kan ture Muhammad Fantaalleeti. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii birootti fufu turtii gaarii.